بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسله الذين اصطفى، وعلى خاتمهم محمد المجتبى، وعلى آله وصحبه أئمة الهدى، ومن بهم اقتدى فاهتدى. وبعد، أرجمان كأندمو ربي نغرغاري، إيمان نوغوتي صبر نجاري. أرجمان كأندمو ربي نغرغاري، إيمان نوغوتي صبر نجاري. بسم الله جيتين دبي جل كبدين، الحمد لله ربي خوفار فدين، أزين نقودا حفص قلتهم فدين، رسول خورتي رحمة أبو فدين، آلي في صحابة تابعتام فدين، دام سخو جل كبا ربي نغرغاري، إيمان نوغوتي صبر نجاري. ربي خيا قد إسهم نكبو، رحمن كنا نسروان دبو، أكناف تاسسو هو إرقابو عقبو، قم فايدة نساء مسلم دكبو، إسروان دبو إسا تستاري، إيمان نوغوتي صبر نجاري. يا ربي دام سخو بريتشينا تلچي، دوغوغراما إرانا أفلچي، وانينا دبدو ولنا كچيچي، تلچينا بريتشي. يا ربي خوغاري، إيمان نوغوتي صبر نجاري. غرير غاخوتي ميچي دبرسا، وان تكو فلدي ركو كم نخيسا، وان ظلمين تات الراي ميسي فتيسا، أجين سدبرسا من وجين تري، إيمان نوغوتي صبر نجاري. أرجمان كأندمو ربي نغرغاري، إيمان نوغوتي صبر نجاري. يا إلمنا ما يا أخ قلبي إنجيتو، وما ربي غيسا يوغاني فقلالتو، أكتسي أومي يوغاني تنتلتو، وربي سيف قدي لالي تفكري، إيمان نوغوتي صبر نجاري. تربدديس لالي تكبدرا، نمسي قدونو نعم ربي ترى، لكوتي وانفتو نعم ربي ترى، مما زيادة دو إجافي قررا، إرقالي وهي الدنيا تنرى، بربادين أركتو بتي في قرقرين، إيمان نوغوتي صبر نجارين. سراهي قم ربي خيادتون، ربي سيفرجومي الربان دبتون، ميلا لمان ديمتي رزقي بربادتون، قنسمو سيف قني اتوا قبتون، أكسيف مجاو برنو تبرتون، تموتي غيزتي وادو خوفتون، دندي سيغاري في بداد بافتون، والربي سيف قدين ميمال قوت خيري، إيمان نوغوتي صبر نجاري. إلمنا ما ترهوان باسا ملتا، وانكبو ينركو تدبي فركتا، حتى ربي ساتي ولدت قفتا، دلني عما يسافر رتي دقتا، لك يا أبو ربي سمو فتا، وصوتاني بوجو تنسرا فرتا، وفي أنفسكم قرانا دبتا، واحد سيقودي لاليتي شكري، إيمان نوغوتي صبر نجاري. الربسيف خن خنتين دبتو، يا دقرا خيتي خنتين نفستو، أرجو ما ربيتي دقتشون انتاتو، ربي سيف خني سقلين دبتو، يوفيت للبدي يوفيت يتو، أرجو ما عندي القوة بلا شنتاتو، يوني في بربادي أكنا جاباتو، تو سنقافني كيف قافتو، والربي سيف خنين ميمال قوت خيري، إيمان نوغوتي صبر نجاري. نمني ربي كاي نعمة إسا غيسا، والربي جبرا لبو سافقيسا، قلت ساقلتي ربي سافارسا، حرام الرايقا إجا قريسا، الرب ساديسا أركامي ليسا، Khayriidhaan hojjetee Rabbi gammachiisa. Rabbiin ni dabalaaf cufa kulli khayrii. Iimaana nuu guute, sabriin nu ijaari. Arjummaan keen dhumu, Rabbi nu gargaari. Iimaana nuu guute, sabriin nu ijaari. Boolla namaa qottee gadi hin fageessini. Obboleessa keetiif ableen qaratini. Haada sharrii footee namaan hidhini. Haasidummaadhaaf hirriiban dhabini. Ifi hiraaramtee naman hiraarsini. Taa'ii obboleessa, hin hojjetin sharrii. Iimaana nuu guute, sabriin nu ijaari. Waan facaafate abbaan ni murata. Haada namaa footu ifeef itti duuta. Osoo lubbuun jirtuu jazaasaa argata. Karaan kun hamaadha, kottuu irraa gorii. Iimaana nuu guute, sabriin nu ijaari. Ifittiin biqilchin sanyii haasidummaa. Haramii goggoysii xaaritee qoma. Akkanaa jiraattu jiruu filatama. Kan irraa gammadu irra hedduun nama. Jaalala Rabbiitiif tan malaayikaaf nama raahaadhaan jiraatta jiruu gandalama. Baay'ilama Rabbiitiin Khaaliqul basharii. Iimaana nuu guute, sabriin nu ijaari. Muumintoota Rabbiin Qur'aanaan dubbatu, warra nafsiyyaa isaanii harkatti galfatu, ijaaba meeqaa waliif irra kutu, kan arraba isaanii namarraa tiifatu, badii namaa dhiisee tanfiitii rakkatu, ilmi namaa yoo isatti gufatu, namni namaa beekee kan namaarra kutu, inuu nama saniif kan hojjetu gaarii. Iimaana nuu guute, sabriin nu ijaari. Yaa nama Islaamaa, yaa kan namaa yaadu, yaa kan ilma namaa fayyaduu barbaadu, ergamaan Rabbii kan Waahidu Samadu irra caalaan namaa jechuudhaan siraadu. Yaa kan toltuu yaadu ollaaf ollaa jiddu, nama alii ollaan isarraa gammadu, dhagaa adda cabee kan wali qadaadu, Rabbiin sumaaf tahee Waahidu Samadu. Ati namaaf yaadi, siifaa yaadu khayrii. Iimaana nuu guute, sabriin nu ijaari. Gaarii namaa jechuun kan haalli bareedu, toltuu ifii fedhu kan namaafis yaadu, zulmiirraa fagaatee haqa fi barbaadu, musiibaa si buuteef nama siifatuutu, akka feete taatus sitti yaadu sharrii. Iimaana nuu guute, sabriin nu ijaari. Muumintoota dhugaa kan Rabbiin jaallatu, ollaa fi toote kan quba qabaatu, harka isaa diriirsee hawaa itti laatu, jecha bareedaadhaan isaan boorfatu, nama yoo aarellee aara isaa mootu, nama firraa eeguun haqa arraa borii. Iimaana nuu guute, diin kanaan nu jaari. Arjummaan keen dhumu, Rabbi nu gargaare. Iimaana nuu guute, khayriidhaan nu jaari. Namni ollaan isaa gaariidhaan dubbatu, kan ibaadaa Rabbii toohida qabaatu, warra jannataati rasuulaa dubbatu. Rasuulli Rabbii yoggaani dubbatu, guyyaa qiyaamaadhaa kan cinqiin jabaatu, guyyaa aduun dhuftee namatti dhiyaatu, gaafa daa'imatti harriin facaatu, rakkoo gaafa siirraa akkitti najaa baatu, ollaa keetii wajjiin walitti dhihaatu, akkasi jaallatu Waahidul Qahaarii. Iimaana nuu guute, sabriin nu ijaari. Rasuulli Rabbii yoggaani dubbatu, jannata keessatti namni na dhihaatu, namni qubsumti isaa ollaa kiyya taatu, namni teessumti isaa tiyya cinaa taatu, nama haala gaariin jireenya jiraatu, nama ollaa isaatiif amalli isaa gaarii. Iimaana nuu guute, sabriin nu ijaari. Gaafa qiyaamaadhaa kan cinqiin jabaattu, namni akka nanarraa fagaatu, namni teessumti isaa tiyyarraa adda baatu, namni qubsumti isaa sodaanatti taatu, nama osoo jiruu haalli isaa hammaatu, nama ollaan isaa isarraa waatu, nama jireenya isaa zulmiidhaan jiraatu, nama ollaa wajjiin yoggayyuu girgiree. Iimaana nuu guute, sabriin nu ijaari. Caalaa namaa jechuun mallattoodha qaba. Bilchaataa namaati aarullee if qaba. Hijaahee dallanuu yoom yerootti qaba. Hamtuutti darbituu gaariin si dhaqqaba. Muslimni dhugaadha kakkanaati barii. Imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Namni nama arrabsu waan jiru waan dabu. Shanyummaan si tuqaa waan fedhallee dabu. Taa'ee itti yaadaa hojii biraan qabu. Maaliin arrabsaa olii gadi qabu. Akkanaa akkasii bifa gaariin qabu. Haasawa eegallaa ifuu quban qabu. Hanga kheyrii qabu rabbi biraa dhabu. Akkanaan khasaara waan carraaqa kheyrii. Imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Yaa kanneen jaalattan waan inni himuu deemu. Fuula keetiifuu rabbii kee qunnamu. Nicmaa jannataa haana gayaan dandamu. Dachii samii keeysatti akkaan jaalatamu. Hojiitee keeysatti barakaan kaayamu. Yoo nifi jaalattee waan hin amma himu. Osoo nama miine gali kara qabrii. Imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Arjummaan kee dhumu rabbi nu gargaaree. Imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Arra lafaa kaate dachii namaa fudhatta. Hanga yoomii ati irra jiraatta. Zulmiidhaan fudhattee ilmaan kee dhaalchifta. Ifi haraam nyaattee ilmaan kee nyaachifta. Akkam ta'uuf teessaa gaafa seente qabrii. Imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Meekamumaan nyaatta akka obboleessa. Duniyaa tanarraa kutaanuudhaaf teessa. Ilma namaa miitee miskiina boochisaa. Fuuldura rabbiitti akkam ta'uu teessa. Kanaatu na dhibe yaabboleessa gaarii. Imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Muslima jechuun nama if eeggatu. Harkaa miila isaa zulmiirraa tiifatu. Kan arraba isaatiin khayrii carraaqqatu. Muslimatti yaadu qalbiin isaa sharrii. Imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Muslima jechuun kan nama arifatu. Kan waan ifii fedhu namaanis jaallatu. Kan waan qaburraa ollaa isaatii laatu. Rakkoo ollaa isaa kan deeme too'atu. Rakkoo muslimaatiif kan wajjin rakkatu. Laalaa muslimtoota kan wajjin laalatu. Waan biraa yoo dhabee rabbii isaa kadhatu. Muslimoota jechuun akkanaati barii. Imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Muslimni waliif obboleessa. Lubbuu fi caalaa ta'u waliif jabeessa. Kan adda fagoo fi kanneen biyya keessa. Kanneen jiraatanii bahaa dhiya keessa. Bifaan adda addaa ta'ullee gosa gosa. Kalimaa shahaadaa walii obboloomsa. Qaama qalbiin isaanii tokko ta'uu barii. Imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Sahaabota laali yoo dubbiin siif ife. Bilaal binu Rabaa Habashaarraa dhufe. Salmaanul Faarisiin Faarisirraa dhufe. Ammoo Suhayb bifaan biyya Ruumii dhufe. Qaam muhaajirtoota Makkarraa as dhufe. Gurraachaa fi adii diimaan walit dhufe. Isaan kanarratti dhaabbate bu'urri. Imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Gaafas waliin qoon jarri gosummaani. Miskiinaa tujjaaraa ammaas qabeenyaani. Bareedina bifaa ammaas dhaabbataani. Namni kawal caalu sodaa rabbiitiin. Akkana beekanii gaafa sana jarri. Imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Shanyii aylii miti bareeduma. Uffata maallaqaa miti tujjaarummaa. Taayitaa qabaachuu miti shuumamummaa. Sodaa rabbiitiin namni wal caalama. Quraana rabbiiti banadhuuti barii. Imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaaree. Imaana nuu guute taqwaadhaan nu jaaree. Seenaa dur keessaa waa gurra si buusa. Seenaa dhiirowwanii gootuwwan kaleessa. Ragaa godhadheetiin dubbii tootiin cimsa. Jarreen sahaabaa fi taabi'oota keessa. Maal fakkaachaa ture zulmiin isaan keessa. Meesii fi odeessa. Dhaggeeffadhu barii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Urjii hedduu jira sahaabota keessa hunda isaanii ijjeenaa kamimeen kamdeessa. Umarii fi Hamzaa jara akka qeerransaa jara kanaan rabbiin diin isaa mul'isa. Ifa islaamummaa addunyaadhaaf ibsa. Yoggaan isaa laaluu if nu qaanfachiisa. Nu godhi yaa rabbi nutis nama gaarii. Imaana nu guute sabriin nu jaaree. Gaafa Umar ture waa'een seenaa kootiin khaliifaa lammaffaa ergamaa rabbiitiin. Kan akkaan bal'atee mootummaan isaatiin bakka bu'aa kaayee bakka adda addaati. Madiinaa irraa bulchaa godhate seentarii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Sa'ad bin Abii Waqqaas biyya Iraaqitti Umarii godhate magaalaa Kuufaatti. Bakka iyyuu madee saabaa nabiitiin akka wal gargaaruuf caasaa mootummaatiin akka isaa ta'uuf bulchiinsi isaa gaarii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Sa'ad bin Abii Waqqaas bulchaa Kuufaa irratti himannaan dhiyaate gara Umaritti rakkoon Sa'ad uumuu baay'ate nurratti obsuu daddabanne dafee nurraa furii imaana nu guute taqwaadhaan nu jaaree. Adeemsi isaa hundi asirriitii miti rakkoo guddaa qaba hattaa ibaadaatti. Hattaa salaanni isaa kasirriitii miti rakkoo uumaa jira muslima jidduutti. Nu wajjin hin deemu yeroo jihaadaati boojuu kan fudhatu hanga ferasaati. Rakkannee cinqamneen warri biyyaa marree imaana nu guute sabriin nu jaaree. Umar bin Khattaab baasni isa qabate arra Sa'ad keenya maalumaa mudate. Ammaaritti ergee bakka isaa buufate isa hatattamaan seeraaf dhiyeeffate. Yaa Sa'adoo keenya maaltu si mudate warri Kuufaa hundi iyyee si himate. Himannaa isaanii hundatti dubbate maaltu rakkoon jira naa baasi gargarii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Sa'adoon dubbate waan garaa na nyaatu yaa Umaroo keenya maaluma naa himtu. Imimmaan mammaree ija isaa gugguutu wallaahi tattaafachuun awwaanatti hin goomtu. Jihaadarraa taatu yeroo biraa taatu isaan duubaa feen beeku takkumaatu rabbirraan dhokatu haalli xiyya marree imaana nu guute sabriin nu jaaree. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaaree imaana nu guute sabriin nu jaaree. Salaata kiyyallee meesii fi odeessa salaata rasuulaatiin wal fakkeessa. Lamaan duraa dheereyseen qaboodaa gabaabsa anaala kanaaniin hojiitu gaggeessa. Waan kanarraa hafeen qoradhuu nu barii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Irraa dhaggeeffatan khaliifaan ergama akkaan si yaadutti haalli keessanuma. Garuu si qorachuun nurratti dirqama poolisa yaamee fi ka'aa wajjin deema. Hawaasa gaafadhaa rakkoo isaanuu hima biyya keessa deema. Qoradhaa akka gaarii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Fuudhanii geessan biyya Kuufaa keessa masjida geessanii gaafatan hawaasa. Waan sa'aatirraa beeytan meemeen odeessa rakkoo maaltu jira bulchiinsa isaa keessa. Deebisaan isaanii bulchiinsa isaa faarsaa xiqqaa guddaan isaanii gammachuudhaan ibsaa ja'anii dubbatan haalli isaa gaarii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Poolistoonni fuudhe masjida kaan geessu kanaas gaafatanii kaan itti dabarsu. Nam tokkolleen garree kan komii dhiyeessu eega namayyuudha bulchiinsa isaa faarsu. Poolistoonni dhiisu hanga rakkoo baasu fuudhanii deemaniin hirifatu jarri imaana nu guute sabriin nu jaaree. Masjida kaan geessan ummata guuterraa fidanii dhaabanii ummata fuuldura. Namni rakkoo beeytan saadii kanarraa Jennaan xiqqaa guddaan gamaa gamanarra waa takkalleen beeynuu gaarii maleerra. Jennaan jaarsi tokko ol ka'e moggaarra. Eeganu gaafattan saatii kanarra isiniif himaa na dhagayaa marree imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Akkaani baay'ata rakkoon inni uumu jihaada yoo deemnu nu wajjin hin deemu. Boojuun inni hiruu sirriitti hin hiramu qooda keessatti illee fuula fuulaan deemu. Talaata keessattis dogoggora uumu tanaafuu inni kun nama badaa sharrii imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Ahaa saadoon aare boo'ee guggubate eega waa hundaa'u irraa dhaggeeffate maal jee dubbate dhaggeeffadhu barii imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Arjummaan kee dhumu rabbi nu gargaare imaana nu guute sabriin nu jaaree. Ahaa saadoon aare boo'ee guggubate eega waa hundaa'u irraa dhaggeeffate maal je'ee dubbate dhaggeeffadhu barii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Arjummaan kee dhumu rabbi nu gargaare imaana nu guute sabriin nu jaaree. Allahu yaa Allah yaa Rabbi guddate yoo gabrichi kee qonna harkaaf dubbate yoo kijiba taate wanni inni dubbate yoo gurra barbaadaaf biraa uummate waa sadiin si qadhaa Rabbi yaa jabbaaree imaana nu guute sabriin nu jaaree. Waaniin si qaradhu Rabbii qiyyaani umrii isaa dheereysi narraan ajjeesini ulaa miskiinummaa karayyootti bani daandii fitinaadhaa baasiisarraani irraanaa kafalee yaa Rabbii koo gaarii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Yaa abbaa guddaa koo nyaadhamtee qurxamtee jiruu tanarratti akka malee taate leenca afaan seente bakka malee buute hanga dur deddeemtaa har'a si guutamte nyaattee akkan dhuyne laagaa danqaramte akkan taane taate ifirraa sabbaree imaana nu guute sabriin nu jaaree. Umriin isaa dheerate akkuma jaame akka ani dulloome fuulli isaa shubame. Suuraan namummaadhaa isarraa dhabame fuulli isaa hundi walitti diriirfame hattaa nyaarri isaallee ni jarraa cirame ulaan miskiinummaa isatti baname balaan adda addaa isarra fe'ame akkanaan salphataa namni yaadu sharrii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Jaarsi akka kanaan umriin isaa dulloome dubra gandaarri baa karaarra deddeeme wahi waa khasaaraa kan nama dallame yaabboo maal taate yoo ni gaafatame du'aayii sa'adiin natti qeebalame je'eeti dubbataa rakkoo saafaame mee qalbiidhaan laale xiqqeenyarraa borii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Arjummaan kee dhumu rabbi nu gargaare imaana nu guute diin kanaan nu jaaree. Yaa nama rabbiin siif kanne fayyaa kan bobbaatee galtuu halkanii fi guyyaa meena dhaggeeffadhu dhaamsa rabbii qiyyaa zulmii haraam godhee yaa gabroottan kiyyaa miidhaarraa fagaadhaa koottaa gama kiyyaa riskii nagaafadhaa yaa gabroottan kiyyaa isiniif hin kannaa kan barraa fi bahrii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Meenarraa hubadhu dhaamsa nabiyyiiti jabaa namaa jechuun qabsoodhaanii miti humna qabaatanii mo'achuun miti jabaa namaa jechuun akka islaamaatti kaniif qabuuf toluu yeroo dallansuuti osuma dandayuu kan liqimsu aarii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Muumintoota jechuun nama wal gargaaru qalbii muumintootaa kan walitti ijaaru dagaleetti qabee kan waliin miggaaru akka muumintoonni wal qabachuu baru kan ajjeeree fixee tottolchee haqaaru roobaa fi aduu balaan hin dararu Kana dubbatamaa waan seenaarra jiru banadhuuti ilaali mee kottuuti barii imaana nu guute sabriin nu jaarii. Sitti haa waywaadhu yaa obboleessa kiyya ati as deebi'i yaa obboleettii tiyya. Anna gaddisiisaa isin dhabuun kiyya kottaa as deebi'aa kottaa gama kiyya haada wal diddaadha kottuu firraa murii imaana nu guute sabriin nu jaarii. Yaa kan wal aarsitan yaa obboleeyyan kiyya yaa kan waliin hoddan halkanii fi guyyaa. Yaa kan wal balleeysitan akka malee niyya rabbii kee yaadadhu waliif irra dabrii imaana nu guute sabriin nu jaarii. Muslimni muslimaaf waliif obboleeysa abadu wal miidhuurraa lubbuusaa fageeysa haajaa obboleeysaa ta'e dursa akkasii rabbirraa harkata badhaasa jecha rasuulaati sayyidul basharii imaana nu guute sabriin nu jaarii. Muslima tokkorraa namni rakkoo fure ammaa sammeenya isaa khayrraa sattare duniyaa akhiraa rabbiin isa fure ammeenya isaatiis isarraa sattare jecha rasuulaati meelaalii fakkarii imaana nu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaarii imaana nu guute diin kanaan nu jaarii. Arwaa bintu Ows himannaa dabante Marwaan binu akkam biratti iyyatte Saciidii dachiitoo anarraa furate gama dachii isaatti narraachi qooddate dubartii ta'uu koolaalee na tuffate humaanan gootuudhaa waan kiyya fudhate jetteeti himatti fakkeessite sirrii imaana nu guute sabriin nu jaarii. Mootummaan Islaamaa zulmiin jaallatu Saciidii hammatanii dafee akka dhiyaatu waan namaa fudhachuun akkanaan hin taatu mana murtii kanaaf dafee akka dhiyaatu dafanii amanii asit dhiyeeffatu akkamiin fudhatte si gaafata seerrii imaana nu guute sabriin nu jaarii. Saciid binu Zayd yommuu dhaggeeffatu aaree guggubatee mee maalaa dubbatu dubbii hamtuu tanaan eenyuun na himatu aaree jijjiirame fuulli isaa marree imaana nu guute diin kanaan nu jaaree. Wayii eegumaan dhagaheen an kana hojjedhe wayinumaan xiqqaadhe annumaan salphadhe rasuula rabbii irraa gurraan dhaggeeffadhe mee akkam je'eetiin dachiisee fudhadhe ba'aa akkamiitu narra jige gaarii imaana nu guute sabriin nu jaarii. Marwaan ni gaafate daddafee jarjara mee maal dhaggeeffattee rasuula rabbiirraa dhagaysiifiin himaa ergamaa keenyarraa irraa jiraatu nagayni rabbirraa waa hedduun dhagahee waa'ee dachiitirraa bareechee dubbatee nu baase gargarii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Namni yoo fudhate dachii nama takka hattaa yoo dabaree gamas taakkuu takka guyyaa qiyyaamaadhaa cinqii guddaa harka kan qalqiin dhaabbatu hundi dirree takka biyyeen dachiisanii hundi bakka takka irratti fe'amti xiqqeenyarraa borii imaana nu guute sabriin nu jaarii. Saciid aara guddaa isarraa mul'ata harka isaa ol qabee rabbitti iyyata imimmaan bubuusee boo'ee guggubata zulmiidhaan namiite yaa rabbi ni garta je'eeti dubbata dallan akka gaarii imaana nu guute sabriin nu jaarii. Ahaa laa ilaaha illallah waahidul qudduusi yaa rabbii koo gaarii haqa koo naa baasi isiin tun namiite ija siinaa baysi dachii isii keessatti isiinaa ajjeesi irraa naa kafalee yaa rabbii koo gaarii imaana nu guute sabriin nu jaarii. Gaafa nama kaas rabbiin namaan himu akka irraa ifeeydu nama zallamu du'aa'iin miidhamaa gadi hin deeffamu ulaan isii banaa hin cufamu yoomu ati nama miinaan hin oolu dhawwamuun Tanaaf yaalma namaa if eegikka gaarii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Ajaa'iba Rabbii waan fedhe hojjetu yeroo xiqqoo booda wanni si mudatu. Rabbiin agartuu si sirraa fudhatu mana isii keessaa qara deemtuun beeytu. Halkanii fi guyyaan itti wal qixxaatu akka itti bobbaatu akka itti galtu halkan dukkanaa'e hin jiruu fi bariin imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Gaafilee hedduutu itti dhiyeeffame rakkoo keenuu himi maaltu si qunname du'aayii sa'iidiin natti qeebalame dulloomee rakkadhe ijjinis na jaame jetteeti dubbatte rakkoo gaafa durii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Ahaa wayi nama gallamuu laale hammeenya isaa osuma deddeemtuu dachiisii keessa boollatti qaqqaarte buute eela keessa qabrii isii taate boolla sana keessa dhagaya obboleetti atis obboleessa bu'aan zulmii kanaa lakkii irraa gorii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Lubbuun Rabbii nyaachis isa uume kanaaf waan isiidhaan tisu ati mee maalii wanni muqarrasti hambisu tillee rakkisee zulmiidha si geessu Haaliqni si uume waa lafas hin dhiisu irra ba'aa taatee hawaasa rakkisu waan isaanii saamtee miskiina boochisu wallaahi obboleessaa Rabbii waas hin dhiisu mee mala dhawadhu gaafa seentu qabrii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Gaaraa laga bahee waan namni harkatu lafaatti hamtuudhaan kan oomishatu waan obboleessi kee waa meeqaaf abdatu salphatti fudhattee yoggaan fi nyaattu dafiitti ilaalladhu qiyaama akka taatu gaafas hin argamu harri goran garrii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan kee handumu Rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan kee handumu Rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan kee handumu Rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan kee handumu Rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan kee handumu Rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Musliimoota jechuun nama wal jaallatu kan walitti dhihaate waliin marihatu arraba isaanii walirraa tiifatu dogoggora isaanii waliif irra kutu yoomiyyuu taanaan waliif yaada khayrii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Haala isaanii irraa waa hedduun mul'ata haqa waliif himaa walirraa fudhata qooda waliif kaayee gaarii wal dubbata jiruu fi jireenya waliin tarkaanfata waan qabu kannee heetta dhabe fudhata waa hunda keessattuu Rabbi isaa sodaata isarraa mul'ata cufti kulli khayrii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Bakka walii dhabu hundi wal jaalala wallabuu hin danda'u ganamaa galgala obboleessaaf yaada lubbuu isaa caala haala muslimtoota kan fagoo falaala mi'aa wajji jiruu dhuka wal jaalala namni baruu feetan taarikarraa barii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Muslimni Rabbirraa qooda gaarii qabu waan waliin dubbatu walitti hin kijibu waliisin shawwadu dharaa waliin sobu walitti dubbata jechoota gaggaarii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan kee handumu Rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan kee handumu Rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Walaa tanaaza'uu fatafshaluu muslima dhugaarraa wal dhabuun hin tolu. Yoo wallamni dhufee quraana irra laalu sheeyxaanaa nafsiyyaa hasbiidhaan sakaalu. Harka tokko taanee gama tokko galu wallaahi wal dadhabuun nuuf hin qabu khayrii. Iimaana nuu guutee sabriin nu jaariin. Walaa tu'minuu hattaa tahaabbu. Namni muslimaa kan iimaana qabu mi'a iimaanaa gaafnitti rakkabu rabbumaaf jaalatee rabbiif jecha jibbu ilkee wajji jirtuu dandaya waa qabu mee qalbiidhaan laala seenaa gaafa durii iimaana nuu guutee sabriin nu jaaree. Muslimni muslimaaf takkaamtu yaadu gammadu gammadee gaddu waliin gaddu. Akka qaama tokko duriif amma jiddu waliif rahmataa waliif haduudu. Yaadni isaanii tokko xiqqaa guddaa jiddu namni rabbiin tokko jeetiin yaadu kan ergamaa rabbii daandii isaa barbaadu akka fedhe ta'us waliif yaada khayrii. Iimaana nuu guutee sabriin nu jaaree. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaaree iimaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaaree iimaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Gabroota rabbii kan rabbiin qabu heddumminni isaanii waa lakkoofsan qabu. Kan osoo nibbooyuu diin kanaaf gaggabu kan bobbaa galtisaa amrii rabbii qabu. Nafsiyyaa qaqqabee diina isaa ol qabu warra isa didee rabbiin ajaan qabu. Sirraa feena rabbiin hongeessuu dhabu kheyrii nutti qabi nurraa qabi sharrii. Iimaana nuu guutee sabriin nu jaaree. Seenaa dharra laallee dubbachuun bareeda haala muslimtoota qarnii adda addaa kanneen jiraatanii gammoojjii fi baddaa seenaa isaanii irraa madda babbareeda. Bootaatti qabaannaan hedduu nu fayyada qalbiin dhaggeeffadhu seenaa dheera durii iimaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Karaan keenya tokko rabbiin keenya tokko nabiin keenyaas tokko addunyaa tanarraa quraannis nu tokko nurraa fedha rabbiin akka taanu tokko kottu yaabbolee isaa waliif irra dabrii iimaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaaree iimaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaaree iimaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Abdallaa ibnu Mubaarak namni ja'amanii caalima guddaadha salafarraa inni osoo hajjiif deemuu haalii isaa wajjiin tokkollee ni nafne aalii fi ollaaniin baasa ajaa'ibaa kara qunnamanii mee maal mudataniin dhaggeeffadhuu barii iimaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Intala takka ijji isaa agarte har'aa keessa du'aa dikeerraa fudhatte kaateetti deemtiin harkarra raafatte warri hajjiif deemuu ni dinqisiifate. Maaliif deemtiin dhiiroo jee wal gaafate dubbiin isaan dhibe wal garsiise jarri iimaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Abdallaa ibnu Mubaarak namatti ergate mee deemaanaa yaamaa jee as deeffate maaliif deemtiin dhiiroo baasni nu qabate dhuftee aanuu himtu nu baaftu gargarii iimaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Isiin as deebitee gaafiitti dhiheessa maalumaaf deemtaanii du'aa har'aa geessa dhiifama nuu godhii maali sababni isaa sammuu nu rakkisee dafiitii nu furii iimaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaaree iimaana nuu guutee taqwaadhaan nu ijaaree. Beelaatu nu jira cinqamne rakkanne eega guyyaa meeqaa takka waan harkanne rakkanne cinqamne waan goonu dhabne dikeerra yaa'u ifirraa mudanne dubbachuu dadhabne duune alawwanne har'aa keessa du'aa dikeerraa harkanne nyaachuudhaaf deemnaanii mala biraa dhabne akka nurraa furuuf beela teenya garii Iimaana nuu guute sabriin nu ijaare. Mana keenya keessa beelaan rakkanne, guyyaa 3 guutuu takka waan harkanne. Haraamillee taatu mala biraa dhabne, qoonqoontu namtuudha sabbaruu daddabne. Rakkanne cinqabne nu dhorkite sabrii, iimaana nuu guute sabriin nu ijaare. Mudhiin isaan citte jarri rifatanii, booyaatu booyaa hundi gadoodanii. Haqa namaa fi kan rabbii beekanii, waan ta'an dhabanii hudhaan hudhamanii. Irraa dhangala'ee roobni mimmaanii, iimaana qabanii gara laafa jarri, iimaana nuu guute sabriin nu ijaare. Ruhamaa beeynahum qur'aana dubbata, koottaa hayyamaa yaa jamaa ummata. Muslimni muslimaaf yoom garaa jabaata? Xiqqaa guddaan isaanii waliif rahmata. Kanneen shamarranii kanneen dargaggoota isaaniif fakkaadhu akka taatu gaarii, iimaana nuu guute sabriin nu ijaare. Abdallaa ibnu Mubaarak caalimni beekame booyeeti gadoode asiif achi deeme. Hujjaajota hundaa walitti as yaame, waan achitti hin deemtan lafa kaayadhaame. Wanni hajjiin gallee muslimni rakkame, tinqiin takka namne hundi ni kaayame. Duniyaa meeqaatu walitti qabame gandaa feerame, tinqiin isaanii marri, iimaana nuu guute sabriin nu ijaare. Hajjiin isaanii hafte kaanii galanii ummata muslimaa gammachiifatanii. Abdallaa ibnu Mubaarak mana maan harkanii haalaan qeebalamte barajjiin teeysanii. Takka namuun goone hajji akka keeysanii, rakkataa muslimaa bar gammachiiftanii. Hajjuun mabruur wasacyuun mashkuur, rabbi irraa harkattanii cufa kulli khayrii, iimaana nuu guute sabriin nu ijaare. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaare, iimaana nuu guute sabriin nu ijaare. Yaa rabbi nu qari qalbiin teenya doomte, dandeettii qabdaa jabaattee guddatte. Nurraa bani hurrii tan nutti dhawatte, diliin addummaatti qalbii teenya cufte. Haqa kana arkuu qalbii teenya daate kasaarre, yaa rabbi nurraa bani hurrii, iimaana nuu guute sabriin nu ijaare. Nutis ni jaalanna waan namni jaalatu, diin kanaaf tumsine jannata arkatu. Maa nutti arjoomtee ifatti nun baaftu? Dila badii teenyaa waadachiin hin fuutu. Atuu rahmaanii akka keenya laaltu, rahmatuma keetiin nu laaffisi amrii, iimaana nuu guute sabriin nu ijaare. Yaa rabbii dubbisan namaan dubbatuun hangabricha keetii harka sillaatuun, qarree dilii seenee takkaan fagaattu nu biraa fagaatte cufti addunyaatu. Nu baasi yaa rabbii sitti waan jabaattu, bakka malee jira kottuutii nu furii, iimaana nu guute sabriin nu ijaare. Yaa rabbii riskiin harka isaa jiru, yaa kawal qixxeessu namayyuufuu jiru. Yaa rabbi si malee hirkoon keenya hin jiru, nuti siin kenne teenya cufa amrii, iimaana nuu guute sabriin nu ijaare. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaare, iimaana nuu guute sabriin nu ijaare. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaare, iimaana nuu guute sabriin nu ijaare. Wallaahi yaa rabbi nu laaltu malee, diinii fi duniyaan taane akka malee. Addunyaan hundinuu if duuba nu laale, duubarratti hafne taane akka malee. Rahmatuma keetii yoo nu furte malee, kasaaruu fideemna duniyaa akhirii, iimaana nuu guute sabriin nu ijaare. Namni jireenya isaa tooyidaan jiraate, hanga dandeettii isaa shirkiirraa fagaate, rabbi isaatii wajjiin hariiroo uummate, rakkatuu cinqamuu haaliqaan gayate. Namni irkoo isaa haaliqa godhate wallaahi badhaafame milkii arraa borii, iimaana nuu guute sabriin nu ijaare. Namni Rabbiin isaa Khaaliqa tokkicha, ka waan biraan beeynee geeysa bicha, yooniif dhugoonfatee caalaa nabiyyicha, Quraanaa hadiisaan daandii isaa tolfacha, yooniif jiraate jiru Rabbiif jecha, sirratti arjoome Rabbiin ni'maa gaarii, iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Hongahee xiqqaate namniif zallamu, namni Rabbi dhiise nama biraa yaamu, ibaadaan isaalleen irraan qeebalamu, Rabbiin sitti aaree sitti hin fayyoomu, Rabbiin keenya guddaan shirkiin araaramu, isiin tun hamtuudha ifeegikka gaarii, iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaarii, iimaana nuu guute khayriidhaan nu jaarii. Yaa nama Islaamaa, Rabbitti hirkadhu, haajaa ta'e hundaa'u isatti himadhu, harka kee ol qabii isatti waywaadhu, isarraa waan dhabdu milkii arraa borii, iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Rabbii fi eeggachuu wanni namaa gootu, toohida qabattee shirkii irraa fagaatu, sheeyxaanaa fi jinnii namaaf hin gabroomtu, dachiin garagaltee balaan feete buutu, Rabbii kiyya malee waa takka nan gootu, akkanaan jiraata jiruu bilisoomtu, eega Rabbii keetii waa takka sin gootu, koottuutii jiraadhu raahaa jiruu gaarii, iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Yooni fi barbaaddan raahaadhaan jiraachuu, namni Rabbiin himeef shirkiirraa fagaachuu, waa fafannifachuu, qarxaasa hidhachuu, waynaa godhaadhaaf awliyaa yaammachuu, Rabbii kee dagattee makluuqa qarachuu, maganfanne Rabbii irraa nu baraarii, iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. لا إله إلا الله ساتر العيوب، يا مالك الملك غافر الذنوب، dhiifama nuu godhii nurraa maari dambi, rahmata nuu godhii shirkii nurraa qabi, nu sheekha yaammannu jubaa fi qubbi irraa nu baraari, Rabbii keenya gaarii, iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Hedduu dhalmi namaa kan dagaa gabbaru, kaan sheekha yaammataa, kaanis muka qoru, kanarraa walabaa muslimtoonni marru, Rabbi bilisoomse waahidul qahaaru, maaltu isa tuqaa namanni gargaaru, jiruunsaa gammachuu raarraa boru, Rabbi isaa malee waan biraan gabbaru, gammadaa gammachuu duniyaa akhirii, iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Namni Rabbi dhiisee waan biraa yaammatu, kan rakkoo isaa makluuqatti himatu, hujubaa fi qubbii kan sheeka yaammatu, makluuq akka isaarraa furmaata eeggatu, lubbuu fi zallamee Rabbii isaa dagatu, Rabbiin dilii shirkii irra namaan kutu, hanga abbaan dhiisee isiirraa toobatu. Tanaaf yaa obboleessa ifeegikka gaarii, iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Alhamdulillah galanni kee guutu, gowwummaa hamtuurraa kan najaa nu baaftu, wahina godhaadhaaf dhagaa dhungatu, qabriirra dhaqanii haajaa himatu, fayyanaa fidaadhaaf qarxaasa hidhatu, meeqaatu kasaaree Rabbii fi dagatu, isa firraa dhiisee waan biraa yaammatu, itti dukkanoote hin jiruu fi bariin, iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaarii, iimaana nuu guute taqwaadhaan nu jaarii. Ni'maa Rabbiit nu Islaama ta'uun, Haaliqni gabbarru Rabbiin qofa ta'uun, Rabbii nu sattaree namaaf gabra ta'u, alhamdulillaahi yaa Rabbii ol ta'uun, galanni keen dhumu galgalaa fi barii, iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. لا إله إلا الله واحد الجليل، قواه دخاه بكيسي ملو، نبدافت ديني قواه دجالو، راها قلبي خني خن قلبي تلالو، مسكينة تجارة شنيمان فيلو، نمني سقبتي أبا فدجالو. الحمد لله. Yaa Rabbii koo gaarii iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Ahaa ni'maa islaamummaa tan firra wallaalle qalqiin isii dhabee firraa alaanale raahaa qalbii dhabee waan godhu wallaale garii lubbuu jibbee duniyaarraa gale rakkoo biraan qabu iimaanuma malee namni yoo diin dhabee lubbuunsaa khaxirii iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Ibittiin wallaalin ni'maa islaamummaa badhaasa rabbiiti beekiyaal manama nuun ja'a rabbii waradiitu lakumul islaama akka nu taasisuuf gabroottan filama. Alhamdulillaahi rabbii kiyya gaarii iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaarii iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaarii iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Yaa nama maqaadhaaf islaama himatu yaa qadiin kanarraa moggaaratti deemtu yaa kan ibaadaan isatti ulfaatu mee ilaa yoomiiti akkanaan jiraattu lubbuun teetun taarra simootu si xiqqeessuun shakkaa fuuldura rabbiittu kottuu if yaadadhu yaa obboleessa gaarii iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Diin kana dagatee yaa haalatti hafe yaa qalbii isaa diin kanarraa cufe yaa kan islaamarraa moggaadhatti hafe harka sheeyxaanaatti yaa kan kufee hafe yaa kan if dagatee dukkanatti hafe kottuutii dammaqee yoo dubbiin siif ife osoo lubbuu teetiin hin baane gargarii iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Jiruu diiniin alaa yaa jiruu bushooytu jiruu qalbiin namaa mukatti rarraatu ruuhin keessaa duutee jasanni jiraatu sitti maganfanne yaa rabbi nu maarii iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Namni rabbi qabu waan dhabe waan qabu miskiina rakkataa uffatallee dhabu namni diin kanaaf yaade gaarii qabu waan ol kaayyatee rabbiin biraa qabu kan diin kanaaf kannuu qabeenya waan qabu kottuu sinqeeffadhu sinqii arraa borii iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaarii iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Namni nama tahuuf waan isa feesisu rabbii isaatii wajjin hariiroo jabeessu waan rabbiin jibburraa lubbuu isaa fageessu diina isaa qabatee tooyida jabeessu nama akkanaa kanaa kan rabbiin badhaasu ni'maa jannataatiin badhaafama jarrii iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Jiruu duniyaadhaa namni irra jiraatu waan feetellee dhabduu iimaana qabaatu wallaahi hin argamu wanni itti qixxaatu jiruu barakaadhaa afaanti qabbanooytu yaa jiruu iimaanaa halaawaa mi'ooytu namni isii qabu wallaahi ittiin goomtu namni isii qabu qaba kulli khayrii iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Guyyaa xiqqoo qabna khayrii carraa akkachuun ni dandeenyaarraa diinii wal yaammachuu adaaba rabbiirraa haa wal bilisoonfachuu walitti iyyannee walin lallabachuun akka wajji taanuu jiruu gandalachuun tanaaf yaa obboleessaa kottuutii ibbarii iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Namni amni isaa karaan isaa fagaatu sinqii sinqeeffatee yeroo tattaafatu ta'aa malee deemee waa bineensi nyaatu bakka rafne muguu waa isan qabatu Akhiraaf qophaa'ee ilaali namayyuutu si biraa dammaqee qalqiin hundinuutu ati hoomee yoomii gaafni lafaa kaatu halkan kee dheerate yoomsii dhufa bariin iimaana nuu guute taqwaadhaan nu jaarii. Wayii yaa obboleessa koo meesittiin dubbadhaa yogguu takka qofa ati yoonif taates waxanii ariifa. Hordofaa faashinaa bareedina bifa Kan quba qabaatu waan addunyaa cufa. Tujjaara yoo taate hees qabaattu sharafa. Qabriirraa hin ooltu wallaahi seenta qofa. Koottuun gowwoomini dafiitii ibbarii. Imaana nuu guuti taqwaadhaan nu jaaree. Yaa addunyaa teenya yaa ummata caalamaa kara diin dhugaatiin ani si yaama. Diina wal qixxeessuu cufa ilmaan namaa yoo tola barbaaddan nagayaaf qaroomaa yoo nifi barbaaddan raahaa qalbii namaa eeysaa ba'uu feenaan jireenya miidhama. Wallaahi dhugaan baanaa koottaa yaa caalamaa isaan malee hin jiru harri goran garee imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaaree imaana nu guute khayriidhaan nu jaaree. Isinitti lallaba yaa ummata caalamaa kan jiraachuu feetan raahaa gandalama. Qalbii irraa hin dhaamsa qoosii dhaama koottuuti filadhu amantii islaamaa. Carraa takkitti furmaata caalamaa amantii dhugaadha wallaahi dhuguma. Umriin namaan teessuu guyyaan numa deema osoo bira teessuu dhufa guyyaan dhuma. Mee if dhaqqabadhu koottuuti if barii imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Nuun jaa rabbiin alyooma akmaltu lakum seera rabbiin biraa guutamee kannamu. Seera rabbii guddaa mee laalamee namu seera mirgi miti isiidhaan eegamu. Mee laalamee namu dubbisiitii barii imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Muslimtoonni hundi xiqqaa fi guddicha gabbaramaan isaa khaaliqa tokkicha. Haa wal jaalatu hundi rabbiif jecha walitti dhiyaate wal gammachiifacha walitti dubbataa babbareedaa jecha kanaani beekama. Muslimtoonni marrii imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Amantii Islaamaa amantii hayyoota amantii leencotaa amantii gootota kanneen sahaabaa fi ammaas taabiyoota taariika dhageenyaa waa'ee salafoota lubbuu isaanii caalaa jarri wal jaalata rabbiitu badhaase imaanaa fi sabrii imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Khattiin kaafirtoonni muslimaaf taraaru kan bahaa dhihaalleen irra wal gargaaru. Eelaa feete baasee waan feete makkaru rabbiin wajjin jira hin toluuf kaafirri imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Yaa Rabbi nu godhi gabroottan si faarsu kan diin kanaaf je'ee lubbuu isaa baasu kan seenaa gaarii dhalootaaf hambisu akka irraa baruuf dhaloonni irraa borii imaana nuu guute taqwaadhaan nu ijaaree. Muslima dhugaadhaa Rabbi nu haa taasisu kan itti hojjete diin kana mul'isu nadii isa keessaa hawaasaaf gabaasu baawuzaa islaamummaa kan hawaasaaf ibsu dheebuu islaamummaa kan hawaasa baasu nu godhi yaa Rabbi sitti laafti amriin imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Sammuu teesiif kan singoone maraata yaa nama rabbiin siif kanne hayaata. Nama wajjin deemtee bobbaatee jiraatta waan gaarii fi badaatiin xaltee hubatta. Riskii rabbii nyaattee riskii isaa uffatta akkanaa wajjinuu qaali isaa khilaafta. Kara malee jirta koottuutii as gorii imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Wahii yaa ilma namaa waa'ee biyyaadatu niimaa rabbii keessaa osuma jiraatu. Ijaa fi gur harkaa fi miil qaama kan kee guutu Arjummaa isaati kan Rabbiin sii laatu. Kan yoo fedhe Rabbiin si biraa guurratu. Mi'ati maalumaaf Rabbii keeti boontu. Yoo inni si yaamuu maa jalaan owwaattu. Kottu yaa obboleessaa osoo lubbuun jirtu. Booda siif hin jiru karri gortu garri. Imaana nuu guute sabriin nu ijaare. Rabbii si laaffise jireenya jiraachuun kan humna siif kennee deemtee carraaqqachuun. Rabbii sirraa fedhuu zulmii irraa fagaachuun sirraa hin eegamu shukrii isaa dagachuun. Duniyaa qabattee akhiraa dagachuun yoo shayitaanni dhufee sammuu si adoochuun sirratti dirqamaa dafteef yaadachuun Rabbiin siif haa banu cufa kullii khayrii. Imaana nuu guute sabriin nu ijaare. Arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaare. Imaana nuu guute sabriin nu ijaare. Arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaare. Imaana nuu guute sabriin nu ijaare. Mee qalbiidhaan laali hafuura argantu jiruu tantee guutuu inni hin dhaabbatu. Halkanii fi guyyaa boqonnaan fudhatu yoggaa kaatee deemtu hattaa yoggaa raftu. Inni numa deemaa warshaan isaan dhaabbatu yoo xiqqoo dhaabbatee jiraachuun hin taatu. Godhii Rabbii keetiin meelaalii shakkarii. Imaana nuu guute sabriin nu ijaare. Sa'aan koo raawwate dhaabbachuun naan malee wahiin sin dhaammadhaa na dhagayan mallee. Namni waa hojjetu dogoggoran oollee dhiifama naa godhaa yoo isin aarsellee. Yooniin dogoggoree yoon ta'e akka malee natti naadinaame na gorfadhaa malee. Eenyuun na sirreessaa yoo si taate malee sitti dhaammadde gaa yaa obboleessa gaarii. Imaana nuu guute sabriin nu ijaare. Yaa obboleeyyan koo kaniinan jaalladhu hanganumaan ja'aan irraa qeebaladhu. Irra deebi'uudhaan waan hin si dhaammadhu waan hin dogoggoree mee na sirreeffadhu. Hanga wal agarruu nagayaan jiraadhu. Assalaamu alaikum nagayaan na ture. Imaana nuu guute sabriin nu ijaare. Arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaare. Imaana nuu guute sabriin nu ijaare.